Gurri hamaa dhaga'ee qaamni miira adoodee yeroo qalbiin machaa'u. Barri barraan daanga'ee waaqii lafti waloodee walirraa citee taa'u. Bara biiftuun dhaamuurra mul'attee deebuuf qofa duumessa keessaa baatu. Bara urjiin samiirraa lakkoofsa guutuuf jecha yaadaan wal bira yaatu. Wixinee yaada hamaa isa lalisaa gogsee garaa galaanaa xuuxu. Biqilaa abaaramaa isa utuun dhaabamee lalisuuf jecha mutu. Hammeenyi garaa namaa ijaaree wal ijaaree bantii waaqa qaqqabee. Bara haadhoof haadhoonuu gara laafina malee wal qalachuu jalqabe. Gaarii gochuun aphannaan oksijiniin summaa'ee bara cariin boora'u. Sodomaawwiin baay'inaan ola deemaan dhokaayuutuun turiin oora'u. Supheen alluun laaqamee meetii warqeen faayamee bara waaqaan kibame. Waggoota 400 dacheen kun abaaramee bara sagalee waaqaa achi buuteen dhibame. Baricha hamaasanii. Eeyyeen baricha hamaasanii. Bara keenyatti dhufee utuu akkuma durii akkuma bara qaataa. Callisuun keetti fufee lafti maal baasa tarii namni maal ta'a laata? Akka lafee hoolaatti lafee walii cuffatee akka hannano'aatti dhiiga walii buqqata. Akka waan hoodaatti salphina isaa dubbatee akka waan qooda isaatti qaanii immoo haguuggata. Foon harree fi ijoollota nyaatu mooti ta'innaa. Udaan gugee soorataaf gabaatti immoo ba'innaa. Soora dhabee agabee obsa dhabee kanfala. Tola jiraachuun fi oksijiniif kaffala. Dhiigaa bishaan wal makee wallaaluu booruuf carii. Namni akka cabbii baqee dhangala'aa tarii. Gosaan walitti ba'ee gamni immoo wal qoodaarii. Kedenaazariin ta'e namni marga dheedaare. Jiini guyyaa mul'annaan aduun halkan baatiiree. Alataan addaan cinnaan dacheen duwwaataatiire. Waggatti dhibbarfanii utuuti as balliftee. Dhiistee dubbii afaanii itti fuftee calliste. Qajeelfamnu jallatee aannantu dhagaa ba'aa. Dachee irratti mul'ate silaati maaltu ta'a? Silaa akkasumatti fakkaata. Kan koof anuma kooti cubbuu mataa naga'eef yakka mana na qofa. Hawwii jiraachuu kootiif dheebuu garaa koo ta'e qoma koo irratti hafa. Halalummaan hojii koo na fuutee yaadaaf qalbii yommuu narratti moote. Qajeelummaan ofii koo fayyina kootiif dambii utuutu laagaa goote. Lafee koo lafee duddaa dhaganta koo baatutu qilleensaan dhunkurama. Abjuu koon ulfa guddaa dhoksee ilaalutti ciniinsuun xumurama. Abbaltiin koo du'atti dhamaatiin ofii kootii taanaan ofii wargama. Fuula abbaa duratti waraqaan eenyummaa koo ormummaadhaan argama. Wiixxifataan yaada koo miixee utuu na qoorsu yaaddoodhaan sororamaa. Dhikkifataan onnee koo seexaaftuu na joorsuu barri koo xumuramaa. Godoon koo lubbuu qabdi du'ee hin balleeffamne. Garuu caaffanni abdii anaaf hin barreeffamne. Afuuricha isa qabdii kakuu waaqayyoo baachuun. Toloota wajjin maaddii tokkicha irratti nyaachuun. Mana qulqullummaatti lixee tarree dhaabbachuun. Waaqayyoon akka abbaatti abbaa jedhee waammachuun. Galmee seenaa gubbaattis aadaa dagatamaadhaa. Akka seera uumaattis ooda lagatamaadhaa. Hojii kootiin ofitti uffadhee moofaa baarsaa. Anaaf abbaa walitti aarsaa kamtu araarsaa. Hojjetadhiini jechuuf dhugaan na saalfachiisa. Seenaan qajeelummaa koo maaltu na faarfachiisa. Qajeelummaa koof sirba tola kan koo barsiisaa. Hojicha fannoo gubbaa maaf hangatii dhabsiisaa. Afaan guuteen dubbadheen hima san baraarame. Kiristoosiin uffadheen abbaatti araarame. Hojjetadhiini laata jedhee maaf hangidiraa. Qajeelummaan jiraataan Kiristoos keessa jira. Teessoo isaa dhiisee dhufe madaa'ee dhiigee kufi rakkatee dararame. Jennaan callisuun afee fuulli abbaa nuuf ife uumaan nuuf araarame. Kaleessa qajeelummaan dubbadhee moofaa baarsaa suphadhe. Isa wajjin gubadhee daaraa badu ta'uudha. Har'a garuu eenyummaa an uffadhee biyya lafaatti uffadhe. Isa wajjin jiraadhee mirga abbaa ta'uudha. Ayyaanicha laayyootti ilaalin abaarama tokkicha waaqayyootti dhiphatee itti argame. Dadhaba dhibaayyootti akkamiin lakkaa'ama qajeelummaa dhugaatu ittiin anaaf argame. Maaliin ani ibsee darbaa maal jennaan sinii galaa. Inni sagatii malee lubbuu naaf laateem tola. Tijuun koo muraasatus tolli isaanirra baay'ee. Dhufee du'a na oolchaan dhiiguu isaanan fayyee. Dhufuu isaa duwwaa miti du'uu isaa duwwaa miti lallabii koo yaafiraa. Jiraachuumti koo irraa jiraachuu isaan naaf jira. Jireenya harkatti baadhee hin milladhu wagara. Ergan isatti obladhee inni anaaf waamara. Abba gaariin barbaachisichi dudduuba laalu. Kuma namni lakkaa'u tokkicha koo naan caalu. Karaa koo karaa bowwaa miilla keetiin naa ceetaa. Maadiggaan kunni duwwaan harka keetiin naa guutaa. Ergati injifattee qabsoo gara golgoota. Qalbiin kun agargatee abjuu gaarii abjoota. Kanaafi si hordofee jiraachuu godhee filannoodhuma. Anaafi alfaa koo akkuma taate oomegaan koo sosuma. Yoo guddummaa mootota si toggana baraabbaroota bittaa. Yoo michummaa sombi koo siin argana dhiiga koo keessa jirta. Foonniyyuu deemuuf soorachuu ala danda'e achi neequ. Yoomiyyuu seera kee waliigala maxxana kee iniiku. Yoos malee jiraachuun ofumaatti maxxana kee hiikanii. Naaf galee si wajjin qofummaatti maal yoo jiraatanii. Qabeenyi inafu dhagaan dhagaatti gaaf tokko wal gadhiisa. Jireenyi si wajjin godoo duwwaatti garaan kootti naqiisa. Kanaafi mana koo irratti toreera gaarummaa kee baachuuni. Anaafi feenatti toleera si wajjin jiraachuuni.